Muqayyi jiru. Muqayyama qaxirurraa goote masuutiin. Guyyaa meeqas keessa jirta? Aboo guyyaa 15 as keessa jira. Nama 300 ol mana tokko keessa guuraniiti mana hidhaa Shumeesii keessatti namni oowwan dhumee muqayyafan qabanii share godhaadha. Oromiyaa Miidiyaa Networkiin nu gaheedha. Oromiyaa Miidiyaa Networkiin nu gaheedha. Namni hundinuu share godhaadha waliin gahaa laalaalame. Laalaalaal. Namni oowwan dhumee as keessatti nama 350 wal qabanii hundinuu Oromoodha. Nyaanni isaan nyaatanii kun asii guurratanii laalaa kunoo laala. Bishaan as keessa hin jiranii ka dhugan hin jiru bishaanii. Waan tokko ifaa mana kana keessa ifaa tokko bichaa ifu jira. Namni oowwan dhumee ka guyyaa 20 as keessa jiru jira. Ka guyyaa 30 as keessa jiru jira. Ka baatii 2 jiru jira. Ambaasiin Itoophiyaadhaa ta Suudi Arabiyaa jirtu waan isin godhu jirtu agarree namni dhume kabajaa dhabees ni jira. Kabajaa dhabees ni jira. በአማርኛ ልግባ። በአማርኛ ወርሽ ልግባ። በአማርኛ ልግባ። አማርኛ ልገባችሁ ለሰፋራና ለህዝብ እንሽር ያልኩት ወላሂ ምን ያደርግልሃል? ሰው ይሰማል እኮ ኢትዮጵያ ብሮድካስቲንግ እንዳለ ማለት ነው። ይሰማል፣ ያያል፣ ሰው ያያል። በለው ይህ መምህር ነው፣ ይህ ዶክተር ነው የሚገናገር ሰው አንዳንድ ይጠየቃል። በርሲሳ ይቅርብኝ፣ ግድ የለም። በቃ ሙዲር ነው። በርሲሳም እዚህ ውስጥ አለ፣ ዶክተርም አለ። ሞተናል። Mana hidhaa Shumeesiiti biqiltuutti argamu tuni namni oowwannumaa jira. Nama dhibba 15 ቁጥር ውስጥ ነው ያለ ነው። ማን ነው? እኛ ማን ነው? ሁላችን ማን ነው? ሙቀየብ የለም ምን የለም ሞተናል። አምባሲው ምን መፍትሄ የለውም። በእናት ሞትን እኮ። ኧረ በእናት ርዱን። ምን ነው ምን ነው? አዎ ሶቆ አሁን bilbila አምባሲ ነው። አዎ አብይ አህመድ መፍትሄ አድርጉ መፍትሄ እንዴ።